Ebla shan bara 2021 akka mooltan naggeeffatoota keenyaa sagantaan keenya wiixata galgalaa eegaleeraa kan isiniif dhiyeessu waan Hamzaa Huseen. Sagantaa keenya eegaluun dura qabiyyeewwan keenya mataarraan isinitti hima. Namoonni Shawaa Roobititti ambuulaansii keessaa gadi buufamanii wayita ajjeefaman viidiyoo agarsiisu irratti gabaasa bal'inaan qixeessinee isin biraan geenya. Namoota magaalaa jiran lamman maatiin namoota magaalaa namni 8 waliigalatti namoota 10 jechuudha kanaan lubbuun isaanii achitti darbe ambulaansii irratti jechuudha haala suukanneessaa ta'een. Ilmi mootii duraaniiJordaan to'annoo jala jiraachuu himataa dhimma ajandaa addunyaa ta'e kanarrattis gabaasa qabna. Barattuu qabxii kutaa 12ffaa bara kanaan shamarran irratti tokkoffaa taate sa'adaa jamaal keessummaa keenyaarraati odeessaalee gaggabaaboos qabna nufaana bu'a. Odeessa keenyas jalqabaatiin tarkaanfii qeektota irratti fudhatamuu eegaleen ilmi mootii duraaniiJordaan Hamzaa Ibni Huseen mana keessatti hidhaa jala jiraachuu erga dubbatee dhimmi kun ijoo dubbii addunyaa ta'eera. Kun kan uumame yaalii fonqolchaa taasifame jedhame waliin hidhata qabu jechuun aangawoon olaanoo to'annoo jala erga oolfamanii booda. Humni waraanaa biyyattii garuu ilmi mootii kun manatti hidhaa jala jiraachuu isa haaleera hirphaa gammachuu. Manatti kan itti fufaman ilmi mootii Jordaan duraanii Hamzaa Ibni Huseen mootummaa biyyattii akka hin kabajne dubbatan. Ilmi mootii duraanii biyya Jordaan Hamzaa Ibni Huseen Jordaan jeequudhaaf namoota biyya alaa wajjiniin hojjetaa jiraa jedhamuudhaan sanbata darbirraa manatti itti fufamuun gabaafameera. Ilma mootii Jordaan duraanii umuriin ganna 41 viidiyoo BBC'f ergame irratti himannaa irratti dhiyaate hin fudhadhu jedhan. Ilmi mootii Jordaan Hamzaan aangawoota biyyattii malaammaltummaa dalaguu fi ga'umsa dhabuu isaanii qeeqan. Yeroo sanatti mootii Jordaan kan turan mootii Abdullaan obboleessa Hamzaa turan. Maatii warra mootii kana gidduuttis muddamni erga hammaatee yeroon isaa hammaamite bubbuleera. Ilmi mootii Jordaan ifatti wayita dubbatan garuu ajaja mootummaa hin fudhadhu jedhan. Gadi ba'uu hin dandeessu. Tiwutara gubbaattis waa barreessuu hin dandeessu. Namoota wajjiniin wal arguu hin dandeessu. Maatii kee qofaa arguutu eeyyamama ajajni jedhu kabajamuu hin danda'u. Kun fudhatama kan qabu natti hin fakkaatu jedhan. Ilmi mootii Jordaan hooggantoota gosaa wajjiniin wal arguu isaanii hordofuun manatti hidhamuun erga himame booda ministeera muummee itti aanaan biyyattii Ayman Safaadi ilma mootii Jordaan duraanii Hamzaan humnoota biyya alaa wajjiniin ta'uudhaan biyya akka diigamtu sochiin godhan to'annoo mootummaa jala ture jechuun gaazexeessitootatti himane. Ilma mootii Jordaan duraanii hooggantoota gosaa wajjiniin ta'uun diddaa mootummaa irratti kakaasuudhaaf shira uume jechuun himatame. Odeessataanuun lola naannoo Amaaraa godinaalee Shawaa Kaabaa fi saba Oromoo keessatti 72 dura mudate keessaa taateen namoonni ambulaansii keessaa harkifamanii dargaggootaan ajjeefaman mul'isuu tibbana miidiyaa hawaasummaa irratti ijoo dubbii ta'eera. Viidiyoon daran nama jeequu fi miidiyaalee hawaasummaa irratti qoodamaa jiru kun wayita namoonni ambulaansii keessaa harkifamanii dhagaa fi meeshaalee qara qabaniin waraanamanii ajjeefaman mul'isa. Taateen torban muraasa dura mudate kun miidiyaa hawaasaa gubbaatti akkaan qoodamuu dura mana maree bakka bu'oota uummataattis ajandaa iyyuu ta'ee ture. Ministeerri muummee Abiy Ahmed paarlaamaa irratti dhiyaachuun wayita gaaffiiwwan miseensota paarlaamaaf deebii kennanitti miseensonni mana marichaa lama waa'ee taatee kanaa kaasuun mootummaan uummata baraaruuf tarkaanfii hatattamaa akka fudhatuuf gaafatanii turan. Taatee kanarratti aangaan naannichaa tokko gareen dhimma kana qoratu sadarkaa federaalaa irraa bobba'ee jiraachuu himan. Ofii taateen kun akkamitti uumame namoota ijaan argan maatii ogeeyyii fayyaa waliin turanii fi qaamolee mootummaa dubbisuun gabaasa itti aanu qindeessineerra. Namoota kunneen kan dubbisee maatii olaanaati. Buufata fayyaa sanbateet ogeessa fayyaa yaala balaa tasaa akka ta'e Ahmad Aliyyi namoota taatee kana jalqabarraa haga dhumaa arganii fi ofiinis hamma xiqqoof du'arraa oolan keessaa tokko sagalee isaatiin eegal. Doktoroonni hin jiran ture hospitaalicha keessa. Naarsii hanga 2-3 qofa ture. Isaan gaafa dhahinaan doktoroonni hin jiran hospitaala biraa keessan hin jedhani. Achi booda yeroo bahuudhaaf kaane karaa nutti cufame. Hospitaaluma keessa namas gaaddisa muka tokkoo dhaabne keessa buunee dhadhaabbanni warra yeeshisoorotaati fi ani baalamiyaan jira. Achi booda poolisoonni jira siyaasaa goone jennee suna waliin dhaabbannu liyyuu haliichi bisaan ispiil marsiti humni addaa naannoo sana jecha. Achi booda nu marsanii ani osoo isaan argan irratti meeshaa akka babbalatee jiru meeshaa nurratti kaa'amu kana garree. Achi booda booni nama nagaatti naamin jenneeni. Achi booda dhumaa isaanii akkana jennu inspektorichi katamichaadha poolisii waliin nutti dhufe. Yeroo dhufetti akkamitti nama bilbilamee dhufe doktoroota sodaachisaa akkamisaa jirtan nuun jedhaniiti nuun jee. Tuffii keenya oomilaa min nuun jenii.
abuu kun tokkuma isaan itti fitaa kan jirutti walii galaa turan. Achiin booda yeroo sanii booda mucaa tokko ture kan nama akkasuuf kan jala deemu Ismaa'iil kan jedhamu ambulaansii raawwanne ambulaansii jala taa'aa ture. Achiin booda booda ayyaa inni miti jeeti inni mana jala irratti akkana gadi fiige dhukkaasni yeroo jalqabaa isaarratti kan baname achiin booda jeeti uummanni fi jeeti wayyaalam tokko inni biraan uffatanii ol dhagaanutti walii godhe sara kanani bakka tokko sa'a gaamsa turreef mucaa wayii tokko rabbi sababa nu godhe ni jala oriyaa jeeti mucaan xiqqanaa ni ture tokko yeroo sani immoo isaan kallattii dhan uummaticha maduuti fi uummata akkamsa ture bakka lolaatti dhufe gaamsa jeeniif yaa'an isaanii isaan irra gana ture. Yeroo san gara isaaniitti bakka isaan immoo mucaan tokko jalatti gaajee mana duubarraan qabee kifilii tokkotti nu dhoftee balbala cira dhaabbachuudhaan armaan darban asii darban jedhee nurra achi dabarse kan hin booda manaan nu qayyadee achi keessa nu dhoftee uummaticha haala hin taa'amne haala hojjetamee hin beekamne fixaa turani. Namni maqaa isaa eeruu nageenya isaaf sodaate tokko ilma abbeerasaa rasaasaan rukutame dabalatee maatii isaa keessaa namoota ja'a dhabuu hima. Anaafi mucaa ka abbeeraa kiyya tokkotuun madaa'e yeroo madoonnee fuudhanii mana hakimaa hospitaala sanfatee nu geessanii dibirii shaaroobii barreessanii hospitaala kan geeffamanii achitti nama gama keenyarraa nama jaha immoo nama biraatti kama ta'ee jiraati isaan jala nama koree nama afurii walii galatti nama kudhan jecha warra jirti. Abbeeraa kiyya ammallee deebi'ee abbeerama kiyya ammallee deebi'ee shumaala biyya ammallee mucaan inni madaa'ee ilma abbeeraa kiyyaa nama jaha. Ambulaansii ishii takka keessa nama jaha tolee jiru uummatuma keenya kaammaas ambulaansii ishii mucaa takka biraa qabdee deemtee san jala nama afur. Yeroo lachan barute jarri dhumama jechaan arge dhagaheeti yeroo feesbuukaa fi manni ilaalle jarri dhuma argaa maal ture lakkiftitaniiti viidiyoo kan lakkiftani. Reef isaanii guyyaan afuriin booda. Bulchaan aanaa jiillee dhummuugaa obbo Jamaal Hasan namoonni miidhaman kunneenii fi maatiin isaanii gara Shawaa Roobit geeffamuu isaanii irratti durumaanuu sodaa qabaachaa turan jedhan garuu wal'aanamuun isaanii dirqama waan ta'eef hospitaalas ofii waan hin qabneef dirqamaan garas erginee jedhu. Rakkoo ataa irratti mudateen walitti bu'iinsa ataa irratti mudateen namoonni lama madaa'anii duufanni fayyaa sanbatee. Riifarii barreessa uummanni sodaa qaba ture yeroo sanii rakkoo nurraa kan jiru dhiibbama keenyan dhiibbama mootummaatiin rakkoon hin ga'u kan jiru dhugaatii kan nu kanarraa iskaanee wannaa poolisoota amaddii goone ambulaansii lamaa fi konkolaataa sadaffaa kan poolisoota deemtu tokko daballeeti gara hospitaalaa ergite erga achi seenaniin booda achitti ugurri irratti raawwatame gadaa yaalan kenninu kan jiru hospitaalichi hospitaalli hospitaala dhuunfati ifaat hospitaal jedhama baay'ee deebilee baanagaan hunda argaman haalatti cufame kan hin booda uummanni magaalaadhaan walwaamee humni dabalaa dhufe inni addaatis poolisoonnis dhufanii hundinuu warra mareefaa turedha. Kan booda meeshaa isaanii akka hiikkatan kan godhame poolisoonni meeshaa isaanii haa hiikkatanii afaan nagaatiin hin baasna kan jedhudha. Ajajaan poolisii magaalichaa magaalaa Shawaa Roobit kan gaafataa ture kanin booda meeshaa san akka hiikkatan kan godhame poolisoonni erga meeshaa hiikkataniin booda immoo moobaayilatti irraa fuudhame kanin booda erga moobaayilaa fi meeshaa irraa hiikkaniin booda kallatti mangara reebichatti kan galan. Namoota madaa'anii turan lamman namoonni yaasisuudhaaf maatiin namoota madaa'anii namni saddeet waliigalatti namoota kudhan reebichuma kanaan lubbuun isaanii akkitti darbe ambulaansii irratti jechuudha. Haala suukanneessaa ta'een reebichan irratti raawwatame. Isaaniin guyyaa afur guyyaan shan booda reenta isaanii kan fudhanne isaan poolisoota fi shufeeroonni yeroo isaan kanarratti reebichi raawwatamu bakka sanii fiiganii kanin booda namoonni adda addaa dhoofsanii huccuu isaanii fa'a irraa jijjiiranii isaa areeda qabu areeda fa'a irraa haadanii akkasitti lubbuun isaanii hafuu danda'ee jira. Kanin booda kaampii federaalaa geessan isaan poolisoota sadanii fi shufeera lama. Gara kaampii federaalaatti geessamanii lubbuun isaanii hafee jira warri madaa'e fi warri yaasisuu dhaqee hunduu achumatti lubbuun isaanii jira. Obbo Jamaal akka jedhanitti ta'in namoota yaalaaf deeman irratti raawwatame kun lola ture daran kahammeessee fi ammallee yaaddoo guddaa uumee ka jirudha. Namoonni isaanii yoo xiqqaate reeffa fudhanne jechuudhaan gaaga'amni hamaan kan itti aanee dhufe ta'uu himan. Ergasii namoonni rasaasaan dhahaman hospitaala deemuur asumatti duuna jedhanii didaa akka jiranii fi kanneen da'umsaaf gara hospitaalaatti refariin barreeffameefillee deemuu diduun rakkoo balaan sun uume ta'eera jedhan obbo Jamaal. Dhimma haleellaa garee namoota yaalaaf hospitaala deemanii ambulaansii keessatti ajjeefamanii kana kagaafanne naannoo Amaaraatti bulchaan godina Shawaa Kaabaa obbo Taaddasaa Gabratsaadiq ta'iin kun akka jedhamu haleellaadhaan akka hin taane adda baafachaa jira jedhan gareen dhimma kana qoratu sadarkaa federaalaa irraa bobba'ee jiraachuu eeran.
Haga ammaatti garuu ajjeechaan namoota kunneeniitiin shakkame namni to'annaa jala oole akka hin jirres BBC'tti himaniiru. Himannaa poolisii humna addaa naannoo Amaaraa irratti dhiyaate irratti poolisiin naannichaa haga ammaatti wanti jedheen jiru. Sagantaa BBC Afaan Oromoo dhaggeeffachaa jirtu ammoo oduun gaggabaabsee isinitti himaa. Weellisaa Abeel Tasfaayee The Weeknd hojii sagantaa nyaataa addunyaa Itoophiyaatti hojjetu gargaaruuf dolaara miiliyoona tokko arjoome. Artistiin kun Twitter isaa irratti akka maxxansetti Itoophiyaatti daa'immanii haga jaarsoliitti namoonni ajjeefamaa fi sodaan qe'ee isaanii dhiisanii baqachuu wayitan dhagahu onnee kootu cabee jedha. Ministeerri Hajaa Alaa Itoophiyaa loltoonni Eertiraa Tigraay keessaa ba'aa jiraachuu hime. Kunis ibsaa biyyoota G7 dhimma nageenya naannoo Tigraay ilaalchisuun baasan hordofee akka ta'e ibsameera. Ministeerri Muummee Itoophiyaa 73 dura paarlaamaatti dhiyaachuun loltoonni Eritiriyaa Tigraay keessa jiraachuu erga amananii booda loltoonni kunneen akka ba'aniif mootummaan Itoophiyaa saffisaan hojjechuu qaba jechuun hawaasa idil addunyaa dhiibbaa uumuutti dhufaniiru. Balaa lolaa fi siiga lafaa dilbata kaleessaa Indoneeziyaa fi Bahaa Timoor mudateen namoonni 113 ol du'an. Biyyoota Bahaa Eeziyaa ollaa ta'an kanatti rooba cimaa roobeen bishaan hidha irra dhangala'uun manneen kumaatamni fudhatamaniiru. Filippiinsi keessatti namtichi tarkaanfii of eeggannoo koronaa vaayirasiif kaa'ame darbee argame adabbii sochii qaamaa poolisiin irratti fudhateen du'e. Namni kun yeroo sochiin uummataa itti fame darbee osoo suuqiidhaa bishaan bitatu poolisiidhaan qabame adabbiin isa mudate. Biyyattii keessatti namni seera kana cabsee argame gosa ispoortii iskwaat jedhamu yeroo 100 hojjechuuf dirqama. Taphattoonni Valeenshiyaa jibba sanyummaan mormuun dirree dhiisanii bahan kilabii Valeenshiyaa erga arrabsoon sanyummaa jedhamee dubbatamee booda dirree keessaa bahanii ka turan yoo ta'u boodarra garuu dirreetti deebi'uun taphicha xumuran. Humni waraanaa Mozambiik kutaa biyyaa 71 dura hidhattootaan weeraramtee turte Paalmaa deebisanii to'annoo isaanii jala galchuu himan. Hidhattoonni riphanii lolan magaalaa handaara galaanaa taate kana kan weeraranii to'atan bitootessa darbe gaafa 24 ture. Ergasii kumaan kalaqaaman ajjeefamaniiru. Magaalaa uummata 75,000 qofa qabdu kana keessa namoonni 11,000 qe'ee isaan irraa buqqa'aniiru oduun kanu. Odeessa keenya sadhumaatiin barattoota qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa fudhatan keessaa 55 qabxii 7 kataan 350 ol fidan. Barattoonni 702 ta'an ammoo qabxii 600 ol fidan. Qabxii olaanaan bara kanaa 669 barataa Bruk Balaachoo jedhamuun kan galmaa'edha. Barattoonni tokkoffaa haga 14ffaatti qabxii olaanaa galmeessan hundi dhiirota. Qabxii olaanaa sadarkaa biyyaalessaatti 15ffaa ta'e garuu dubartoota irratti tokkoffaa ba'uun kan galmeessiste barattuu Saadaa Jamaal jedhamti. Naannoo uummattoota kibbaa godina Silxee magaalaa Waraabee jiraatti qabxii olaanaa eegaa turtus shamarran irratti tokkoffaa ta'uu ishee garuu hin barre turte. Gaaffiif deebii BBC waliin taasisteen dhageesse bu'aa bayii sababa weerar koronaa vaayirasiin booda qormaatti dhiyaadhee qabxii kanaa galmeessuu kiyyaaf baay'een gammade jette muuxannoo ishee irraa haga tokko nuuf qoodeetti. በጣም ደስ ብሎኛል ማለት መጀመሪያም ጠብቅ ያለኝ ግን እንደዚህ መሆኑን ሰማ ደግሞ በጣም ደስ ብሎኛል ባይን ገመዲ ጀልቀበስ ኤጋንቱሪ ገሩ ሐለ ከናን ወይተን ነገው አሞ ባየነት ቶሊ ቀብጢ ወላላለም ፍደጀዴ ኤጌ ረገሩ ዱበርቶተ ኬሳቶ ኮፋንታ ጀዴ ያኔ ቦአበይ ሄዱ ኬሰ ደበርኔት ከንቆረምኒ ሰበቢ ኮሮና ቫይረስ ኢቲ መኒ በሩም ሳወይ ተጭፈመቲ በርሶኒ ኬኛ ከራ ቴሌግራሚ ወንቶ ተነበርባች ሰንተኮቶኮ ናፌርጋትረን የሮም በርባዴቲ በርሶተ ኮነን ርገደ ዳይሬክተሪ መነበርኖትቻስ ባይኤን የጀበሱ የሮም ቆርማታ እረደዴቢን ዴሬፈሙን ሳባይ ጭማቶሪ አብዲነ መኩተቺስ ቦደዋን ኡፉደንደው ያዱን ኦፍቆጴ ሰንቶሪ በርሶኒ ኬኛ አናፍሪዮተ ኮባይኤን የጀበሳትረን mana keessattis barnoota kiyyatti dhiibbaan narraga'u hin jiru. Kutaa gadiirraa ka'ee barnoota kiyyatti cimtuun ture. Qormaata biyyaalessaa kutaa 4ffaa qabxii 4 fideen darbe. Maatiin koo yeroo hunda akkan qabxii olaanaa fiduuf na jajjabeessu. Haalas naaf mijeessu. Qormaanni jiraatus jiraachuu baatus dubbisuu nan jaaladha. Beekuuf jedheen dubbisa. Ogummaa wallaansa fayyaa qo'adhee hawaasa kiyya tajaajiluun barbaada. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya irraa xumurree rakka qophee sirbaa gammachuuti. Boru walitti deebina. Nagaan bula.